Balkaaba. Fuullee ati amata dhufuus 27, katti aanuus 27, katti aanuus 27 mi ganaa asii achi. Kakuta illee 27 wallaahi bakka. Akkas saanaantu manatti heerume kaa rakkoon qabdu anis 28 irra achiin deemu ganaadha. Waliin dadhaabbannaa bakka san. Waliin tetteenye maaltu nu hafa? Inni tetteenye bakka takka. Wallahi lazima bakon. Takka wallaahi umriin quxirii wayii qofti hin qaba. Ka fedhe nu bira kutee haa izaabbatu. Dantaa isaati kachi kutee izaabbate maal nu galche nuti? Nuti diidamuma atis 27 qabda anis 28 kabajadha kalaas. Moggama mara. Baratee maatiin guddaan kun 28. Maal jette? Atiin guddaan kun 28 dhugaan. Naaf sabboona kana kamtu irra guddaa bakka xiqqee kan ilaaltu. Ani hin beeku isin lamaan garuu isin hundi gurguddoodha. Sareen nu nyaatti. Sareen nu nyaatti Allah. Osoma akkatti daa'ima ofiin jettu. Naa 22 himan cuuqee. Wallaahi Mubarak. gurguddoo. Maal? Ilaan 22 himadde Ati maaliin amma qaba? eeshi haga waggaa meeqatitti 27 irraan siin. Hanga jiruu isii. Inshallah hagan heerumee gizeen heerumee dhalee booda rabbi je 28 hin seena. Inshallah. Amata 5 booda heerumus rabbi beeku. Shani mateetta ofii asii achi. Ilma harreedha. Wadala. Dachee dara jira. Dachee dara jira. Irra wallahi billahi. Si. Hon maal isiin haasoftu muluun si kolfisiisa bee. Maal hin ta'e? Dhiisi dhiisi amma sabboonaati ilma qabdaa. Ati ilma qabda amma ammaa sati irra guddaadhaati. Qoollee irra guddaa ammaa. An garuu osoo isiin biyya kana teettee fuudhullee dhabu hin kadhadha guyyaa maraa jala deemee wanni badee haa badu. Yoo si dhiitte wallahi si nan biftu qasaman billah. Ante guddaadha. Mucaa tokko karaa masgiida keessa seenee masgiida keessa dhiitame tokko gartee mucaa xiqqaa tokko. Haa qaalicha dhahee qaalichi duubaan dhiite tokko garteeti. Ee mataa kee waan keessa deemu. San caphee kee rabbii baase malee mucaan san caphee kee garteemi. Laa wallahi intalli wallahi hin bareeddi namittiin tuni rabbummaan dafee haa heerumsiisu. An odoo akkuma ta'u taa'ee hin fuune jedhee fuudhe. Gaafa na bira geette homaa hin taatu. Amma baratte garuu akkam fuudhe. Harman qabdu bar rakkoon si harma xiqqaa qabdi bar. Rakkoon si harma xiqqaa qabdi. Si wayii ilaaltanii harma. Ati nama diimaan feetaa. Eh? Rakkoon si harma xiqqaa qabdi laa harma. Ay. Hin bareeddi, ay hin bareeddi isin dabbaan isillee irraa dhumaa hin bareeddi bareeda taati gaafa daa'ima argatte. Ammumaan bareeddi gaafa garii gaafuma wanni badde isiin gaafa achi itti kaatee hoodema jettee jinniin itti ka'ee nama arrabsuu deem. Hangizee isiin arrabsuuf dhufte tuktuuki kiyya baafadha farda gurraachatti deebise. Wallahi nama narrabsan. Wallahi narrabsan. Qoosaan guddadha malee nama narrabsan. Arraban qabu. Qoosa masani barka gaafa atii fi munaan galgala waliin qooftan san rakkadhee rakkadhee kolfina ajjeese. Ati samma daa'imaa miireetti. Kutte. Maliitu irraa wallahi. Anillee eenyuun anillee she'e baluun eeggadha atillee eeggadhu kaayattee kolfaan nu fixxee aboo sheekota maqaa nyaattee galgala gara babatan. Ati amma maaliif jirta ishii waa'ee Shamarran. Ee isaa bulaa narsaa gursumtaa akka ji. Fuullee lama ji. Haadha faatee sadii ji. Fatiyaa Mujaahid jara afran kana rabbiin haa heerumsiisu haa biraatii miti. Jaruma afran kana rabbi haa heerumsiisu. Jarri kun heerumnaan La ani dhiisi mararra haadha faateti fatiyaadha kuulleedha bakka taan nasraan rakkoon qabu nasraani aartistiidhaallee waanuma garagaraa himattee kanatti dulloomellee yoo jette daa'ima takka hin dhabdu isin qe'ee daa'ima qabaachuun ooltu tokkichallee taatu. Numa qabdii haa isin daa'ima si beekaa gadi hin baafne malee nuti ni beekna bara. Sijjammar nasraan daa'imaa miti maa hooma qabdi. Ni qabdi ilmoo guddaa qabdi mucayyoo guddaa qabdi dhalaa lama gurguddaa qabdi ka dubaraa. An durba jettee maa nu rakkiftiree gaaf tokko anuu durba seetiin nu akkanumatti itti bade jedhe bakka dhiisii jaala booddee nutti ka'anii ammallee. Dubra jedheeti. Sabboona fi jaalle gadi baaseedhani. Balaa akkattuu dadhabne. Amma ati yoon fuutaree ishee eessaa laallattee fuuta silaayyuu akkanumatti ta'a harka. Eenyu isiin? Ati mataan kee eessaa fuutama? Ansi koomantoon fuudha kaa. Tamiin fuutaree jedhe hin jirtu silaayyuu miidiyaa silaa akka marattu si koomandoo malee namni wal dhiisaa hin jiru. Jaarraa abbaa gadaa si koomandootti ol deebi'ee. Yaa? Ati akkuma anan haadha faatee fuudhuuf akkana taami? Lakki haadha faatee bakka xiqqoo narra mataan cimti erga jette dhiisi bakka waan achitti si kuffiftuuf hin qabu ani balaa hin danda'u. Ta bira. Wallaahi haadha faateetti yoon heerumee haati faatee na fuutee wajjin rafna jee dhaqe. Wajjin rafnee akkuma tasaa osuma ciciifnu kayyoon irra garagalte gartee hirriba keessa. Cal na gooti bakka sanii lafaan qaban. Ni beeka wallaahi hafuurri naan deebi'u. Haati faatee sitti fakkaata malee akkan daara laalan kanaa miti dhiisi. Annan beeka. Miskiina. Miskiina laali ati qaama laali qaama. Dhalaan akkasii sirra gatteenyaan lafaare. Qaamni illee homaan ta'u ati maal godhuu jala ciiftee hin maraatte moo waan jalatti kuftee jala ciiftu? Gisee takka takka firratti ol baafta kaawwatis dhalaa tana bari firratti ol baasuun numa jirti argise gisee ol beetteeni. Jaalala kee. Maxinii ilaalanii baasan malee maal namni nyaata iyyuu bana maal taate waan badaan nu haasofsiif. Yoo guddaa ta'e akkuma taatetti ati xaaruudha malee xaarii. Maaliif yoo gisee dhab godhanii ol baasanii jaartii tana gisee osuma wajjin taphattu osuma gamana darbituu gisee akkanuma fuuteetuma bororsiteetuma firra ol keessa. Laala la herreega laallatta yoo xiqqoo taate awwala ta'e herreegatti si dhumtu taate malee. Yaa? Gisee takka takka ol fuutee suuraan ka'uu fa'aa dhufaa gaafa sana akkam ta'a? Maxini nyaata iyyuu herreegatti nyaatan arge maaf hin nyaatanii siin jedhee baran. Haga atummaan herreega irraa fixxee isiin hin deebiti yoo ati huuftee jette beekiin huufta. Dubartiin tuni huufamtee bakkatti deebiti. Ati huuftee herreegatti irraa fixxee deebifte gaafsan ol fuuta. Ammatti ati maraatte achitti ol fuudhu miti gizii akkana goote achitti kuftee jechumaan. Amma ani takka. Ati hin fuutu am? Tan dhalatinii taganaa dhalattuun fuudhan. Taganaa dhalattu wayi maraatte tiriiri jaarsa mataan kunnoo malaxee garas deeme kanatti heerumtii gana. Ni meeyiraa Oromoo mataan akkatti nafu. Maal malaxeera gaafa ta dhalatte dhuftu maa hin malaxaa bar. Laa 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 takka ni meeyiraa gujee sana. Ibsaan osoo haadha faaxee na hayyamtee na fuudhi jette an guyyaa 7 buluun fuudha. Wallaahi an qarshii lamaan hin fuudhu haadha faaxee. Nan dhagahin malee nan waraabinaa malee Oromoo. An qarshii lamaan hin fuudhu haadha faaxee. Wallaahi ani 200,000 osoo ta'e hin fuudha isii 200,000. Ati warra keessan kasaaree. Anillee gizee isiin kaatarii jirtu akkasumatti shakka qubni isii kun illee bareeda laala haadha faaxee qubni isii kuyyuu akkatti qabatte bishaan managaa kana illaa. Haati faaxee bakka biraa ni bareeddii bara. Haati faaxee amma harka kanaanis ni bareeddii. Duuba kanaas ni bareeddii. Miila kanaa gadi hin bareeddu laal. Miila kanaa gadi hin bareeddu. Asii fi as didduus xiqqoo wayyaa. Ammoo fuula kanaanis ni bareeddi. Garuu afaan keessa hin bareeddu laa. Rakkoon sisii galee. Afaan keessa maaliif hin bareeddu ni beektaa? Afaan dubartii dhungatanii bareechan malee akkanumatti hin bareedu afaan dubartii. No. Dhungatee hin bareeddu. Afaan dhungataa ooliti. Afaan dubartii uumama irraa bareeduu qaba malee dhungattee bareechuu hin qabdu boleessoo. Laal dubartiin bakka biraa haa fokkottu laa. Bakka biraa Nu waraabanitti nu yaabbatti taa'ii. Afaan keessa. Nurraan buutu. Nurraan buutu. Nurraan buutu. Nu waraabanitti ni boriiftaan sadaqaa nu gooti. Warri kaayiroo akkattu iyyuu isaa bakkeessa. Waan haadha faatee komantii barreessite akka meesii ol baasu. Siif moo? Mee hafe komantii takka isiin barreessite ol baasoo jiraatte. Yaa Rabbi hin jirtu. Halla hin jirtu. Ni jirti bu'aa kee. Dubbi. Ne. Wallaahi billaahi rabbi natti ragaadha ati. Beera beera. Gadi.